Kaafirri karaa kana jiru martin dhuma jedhan hafuura isaatiin. Hafuura Nabiyallah Iisaa. Sanuu la'mata al-harb meeshaa waraanaa uffatee kobbortaa daalacha uffatee dhufa jedhe Rasuul Rabbi. Kirrii daalattiidhaan hodhame. Waadi'an kaffayhi ala ajnihati al-malaa'ika harka isaa lamaan fuudhee kooluu malaa'ikaa irra kaahee bu'a jedha Rasuulli. Eessatti bu'a? Shaam. Suuriyaa. Bakki inni itti bu'u. Alaa manaaratin baydaa. Manaaraa, manaaraa jechuun waan akka manaaraa masjiida gubbaa jirtu tan agartaniimi. Ta akkanaallee miti garuu bal'aadha guddaadha. Ijaaramee jira amma. Durirraa ijaarame waggaa 900 durarraa ijaarame haga har'aan jira. Nabi Ciisatu itti bu'a sharqiyya Dimishqa jedhe Rasuul Rabbi. Bakki inni itti bu'u. Malaa'ikaa harka lamaan isaa kooluu malaa'ikarra kaahatee akkanatti jechuudha. Bifa kanaan dhufee gadi bu'a jedhe. Yoom bu'a beektu? Salaata zuhrii irratti miti yeroo inni bu'u. Salaata asrii miti. Salaata magribaati miti. Salaata subhi irratti bu'a. Allahu akbar. Salaata subhii aginni gahu laal. Yeroo kanarratti wayita inni bu'u waytuma san bu'ee gaara san dhaqa jedhe Rasuul Rabbi bakka mu'mintoonni jiran san. Mu'mintoonni tarii inni dhufuun oolu jedhanii shakkiidhaan eegu jiran. Yeroo inni gaara ol bahee goda keessa itti seenu riwaayaa garitti ifatu dhaama jedhan. Ifaan jarri waan akka kurraaza, shaamaa wahii qabsiifatan. Ifaan kun hin dhaama jedhan. Mallattoo jarri Ciisaan dhufuu ittiin beekani. Wayta dhufee ol seenu assalaamu alaykum wayta inni jedhu. Wa alayka assalaam. Marhaban bibni Maryam. Baga dhufte yaa ilma Maryam jedhanii hin beekan. Hattaa jedha Rasuul Rabbii mu'mintoonni salaatuuf iqaamanii salaata subhiitti seenuuf isaanii imaamni istawuu jedhaa jiru goda keessatti Nabiyallaahi Ciisaan ol dhufa. Dhufee goda seena. Waytii inni goda seenu Ciisaa ta'uu beekee imaamni fayarji'u al-imaamu al-qahqar gara duubaa of duuba deebi'a dha imaamni. Salli binaa yaa ruuha kottu nu salaati jedhee harka isaa lamaan kana fuudhee dugda isaa akkanatti dhiiba jedha Rasuul Rabbi. Akkatti himan laal fiilmii fakkaatu zaahira. Harka isaa lamaan fuudhee ceekuu lamaan jidduu kaa'ee achi dhiiba jedhe Rasuul Rabbi. Nu salaati. Li'annahu min ulil azmi nabiyyi guddaadha ka akkamitti isa duuba inni nama duuba dhaabata. Laa lakki jedha Nabiyyallahi Iisaa. Isin ummata Muhammad ufumaa wal hooggantu malee ka biroo dhufee alaa isin hoogganu an isin duubaan salaata jedha Rasuul Rabbi. Minnaa man yusallii Iisa ibnu Maryam khalfahu namni Nabiyyallahi Iisaan duubaan salaatu ummata kiyya irraa jedha Rasuulli Rabbi wayta dhaadatan sallallahu alaihi wasallam. Salaata awwalli salaanni Nabiyallaahi Ciisaan wayta ardii dhufu salaatu salaata subhiiti. Hagi ni gahu gartee gabaabsee.